Hantut akkam godhuu barana mala beeytu jarana akkamittiin horadhaan hantuuta kana ati hantuuta kana alaanatti dhuftee malanatti malta mana kiyya keessaan mana ijaarratta sanuu booroo keessaan boollaga qotatta achumatti dhaltee ilmaanis horatta meeshaa manaa guurtee boollatti galfatta kagalchuu dadhabde kukkuttee darbatta yookaan mana keessa utaaltee taphatta taa ijennaanin didde lakki jennaanin didde boolla sitti cufa booda ufiin duuta boolla keetti fidee bishaan sirraa guuta ka ala jirullee narratti yaamini adabadhu taayi atis nan saamini akkam godhuu barana mala beeytuu jarana yoo akkas taate malee akkamittiin horadha ani hantuuta kana hantuut eessaan rafee bula'atuu na rakkifta halkan shokok feestaala harkifta yookaan distii buutee meeshaa iyyisiifta qoror goota waa qorqachaa bulta homa sin fayyanne jala seentee urta meewaa si gaafadhaanaaf deebiftaa laata waan na saamtu kana ufumaa nyaattamoo ka biraatiif laatta silaa safuun beektu mataarra na teettee mataanatti baatta ati hantuuta kana ifaajjee alaan fiddu ka anqote haammatta gootaraa jalaan urtee midhaan kiyya saammatta inumaa kophaa dhiiftee daboonatti yaammatta maali bineensi badaan argaan isaa fokkatu ka osoo lubbuun jiran lafee namaa qorqatu ka ilmaan lafa guutee dafqa kootiin horatu barana siif qophaa'e anillee rafeen buluu qareetiin siif qopheessa albee morma kee muru akkam godhuu barana mala beeytuu jarana akkamittiin horadhaani hantuuta kana jalqaba meeshaa kiyya karaa irraa fageessa sana booda boolla sitti cufeetiin qoricha siif qopheessa hamma ati na gubde anillee si macheessa oytee ati qorqitus bishaan itti sii guuta hin dhuga jettee buutee ufiin keessatti duuta hantut sanyii ani hidhadhe utubaa kortee murta yookaan girgiddaa yookiin booroodhaan boolla urta meeshaa mana koo keessaa achiin alatti guurta akka waan warqii baaftuu qottee biyyoo ol tuulta yookaan akka waan waa safartuu ibsaa birra naannofta yookaan akka waan farshoo dhuydee mana keessa jaanjofta qaata meeshaa na saamta qaata mana na qotta na buqqisuu dadhabdee barana kiisii seentee birrii nyaachuu jalqabde ati hantuuta kana hantuuta qalbii bal'aa hantuuta kabiraa yaanne hantuuta garaa callaa qaata mana na qotta na buqqisuu dadhabdee barana leenca taatee loowwan nyaachuu jalqabde akkam godhuu barana mala beeytuu jarana akkamittiin horadhaani hantuuta kana hamman si balleessutti hamman si mancaasutti anuu danda'ee rafu hantuuta jalaa bahee mana kootii baqadhee namatti himuun safu yoo agartan qaba hantuunni yakkama kunoo lafa jala bofaan barbaaddama gubbatti ol baanaan adurree fi amaa da'an diq illeensaati risaa fi culullee maraan adanfama waan isiniif dhaamu isin ilmaan namaa waan isiniif dhaamu nuti ilmaan namaa jara waliin taanee hantuuta balleessuun nurratti dirqama booda dubbiin kiyya faallatti hiikama maqaan hantuutichaa nafxanyaa jedhama